sat asoftee baata. Nama bira dhaabbachuun dirqama waa darbiidhaa miti beekta. Namni gaarii hojjettus badaa hojjettus namni walirraa soffolu hundi nama namni agarraa ada shuri nasi masin ordo hujura sim beka gemi ada fazitis beesisaa turte gemi ibsi jago beesisaa turte gemi maiki beesisaa turte gemi asli beesisaa turte kamu barakillee beesisaa turte hundi keessan takka takkaan teessan guyyaa sirraa nafina normal isin tuni akka keenya bittiin qabdu girgirri aydellam itti is miskiina jechu ingiliffaa kana fahamtee haadhate adabate Kas na godha akka waan fahamuu na godha. hey miira keessa jirti Akka waan fahamuu na godha jedha. geemi sirraa nafina akka keenya seenaa isin tun hundi amma dhaynee simachuu yana nuti tiraanispoortii kunoo boolee irraa simachuu yana ababaa kana warda waldaa wal keessa goone Abshir, xiqqaan keenya illee ni nafnu hundi keenya wal cina agarra. Kalaas waan ofii adeemaa ajandaan kee maali sagantaan ol darbaadha lubbu moo ofirraa Kanaaf bakka rakkoon qabu naaf nuuni dhumna ishee taate. Ayyaa dhooti ulfaadhu galatoo. yalla haa Nama baay'ee walla ishee amantii fagaatee karaa warra ishee. Amantii fagaatee karaa warra ishee. Kunillee geemii beellama kan bakka dheeran gubadhe. Aragate, Haa, salam alaikum. haadha maali jetti? Alaikum. Ada Fatet. Waalaikum salaam. Ati maa nyaara guurtaa waan dirree waraanaa jirtu seetamuun gisee na bira dhufte. Waalaikum salaam sin jedhee baadha. Moo qallannaa milishaa Itoophiyaan aseet. Baga jiraatti. Amiin amiin. Faamilii keetiin guyyaa sadii booda geemiin irraa nafinaa dhiitti naami bakka faamilii mabichan naami. Viidiyoo si wajjadhu naan jettee Amma himuu dadhabe bara. Guyyaa sadi booda ka kumaa himamu guys. Ka biiftuu himamu. Ka bubbee hima guyyaa sadi booda akkam abbaa kan kootiin godha guys rabbi jedha. itti naami amma viidiyoo na hojjetu diddeemi itti naami takkatti bichaa. Egaa geemii kiyya beeksisa naa hojjetin kan yan du'ellee beeksisa naa hojjetu. Ani rakkadhe kaa beeksisa akkamii hojjedhana himi biiftuun guyyaa sadi booda kumaan guyyaa sadi booda ati guyyaa sadi booda ka eenyu dhaqaadhaan ummatan. Sa'aatiin kenna garagara. Dhiisi rakkoon qabu Oromoo sa'aatiin garagara galgala taphadha. Hangiseen taphachuu jedha. Ati koo fagaalee taphattee bar guyyaadha bar akkamittiin hojjedha amma yoo hojjedhe biiftuun fiddee kiyya irratti hojjettee naan jetti. Yoo hojjedhe kumaan fiddee kiyya irratti hojjettee naan jedha bar nan rakkadhee baran. Isin beektanii bar yoo geemii tokko fidanii kakaanii kan irratti beeksisan maal jedhama geemii kiyya irratti ekeleef geemii beeksiftee laal akkasii bargaa isin argine isin. Bakka adii sanaa rakkadhu bakka gee yoo ati rakkattu garaan na bulluqaa dhiisi. Dhiisanaa rakkadhu bakka gee arabaate. Wallaahi Amma feebosoota keessaa namni azaaba keessa jiru ana bichaadha. Makiin keessan jirtu, ibsaan keessan jiru, raacheen keessan jiru, mubaarak keessan jiru, asliin keessan jiru. Ana qofa bas. Si maal tajaajila? Isheen tajaajila keessan jirtu. Ana madeen gadda kan uffatii haadha gayyannaani xayyibaan takka Dubaayii kanarraa kunoo rabbi si dhiifadhe naan jetti. Geemii kiyyarraa hafte. Ana maqaan isaanii daqiiqaa muraasa sa'aatii tokko akkana sa'aatii tokkorra kootu taaptaap bichaa naa goosis kala sa'a tokko galgala. Sa'aan sa'a sadii taphadha. Daqiiqa 30 kootu taaptaap. Eeshi? Taatee rakkoon qabash. Agee bakka batee deemu. Ambii rakkoon qabu. Duuf geemii baanan taphadha. Gaafa yoomi diyyette sila? Kidamee galgala qalima. Hubbe waan ofii salaam alaikum.
Waalaikum salam. Utal tetar tera. Lafa kabe Kakak hudu bantai si kala taar to argina mafi. Imbe god. Afamte te tibar kana akamiran ala afani kanat. Ati le afamte te kawan nasini. Jisi akana titihas ote sagale tandena genne aka gurrak gasisenu te aka hadisa Quran ati te earphone te ka te mere. Obsaan guys, Erfoni I am te baro o masani re jirabar. Abo atille si via tinilla nam mata garra re usinura. Mujatti o kafa walitti kabi o ka ani walla so kama ka baade ka ta fuude galchisi se mal gorati ya fu miskina. Inka umale. Awan nakasi akamitti biya kana sente no aari gudda keessa jira amma. Ai. Mucaa kana jibba Mujatti wallahi. biyyattu Jaalatte jibbite malee hojjeesanii baay'ee obboleessa kiyya. Ani barru waan kana yaa ani ebeluun jibba nama jedhu bar. Ati addunyaa tanarratti nama feetan jaalattanii nama feetan jibbitanii wanni nama irraa hir'istan tokko hin jiru bar. Wanni namaa dabaltu hin jirtu wanni irraa hir'istu hin jirtu. Yoo jaalatte maal dabaltaa mee na hime guyyaa irraa kiraa manaa kan faltamoo kaardii guuttaaf moo idmee isaa dabaltamoo maaluma dabaltamme yoo nama jaalattan maan nama dabaltan yoo nama jibbitan maan nama irraa hir'istan kana naa ajaa'iba bar. Rizqiin harka rabbii keessa jira. kana bara Azalli harka rabbii keessa jira. Bakka azalaa fi rizqiin gaafa harka rabbii keessa jiraate abbaan barbaade kanarra galtan maan namarraa hir'istan. Anti darbanii wallaahi ani sima jibba gisa jedhan kana marnaa ajaa'iba bar. Barin kijiban malecha. Wanni kun lamaan baguma harka rabbii keessa taate. Wanni kun lamaan azalaa fi rizqiin harka rabbii lamaa harka rabbii keessa taate allaqee waan bira wanni mana addunyaa irraa barbaadamu san. Rizqiidhaa fi azala kana. Miidiyaan sirri sidiin kisiifadha siin jechuun jiraachumarraa waa jedhu. Qabamee jira lamaan walitti qabee taphata akka mooyadheetiin abbaa Abdallaa bira deema. Wiiniin na jalaa baddii haadhamaa ta'e Akka Meeqa waan qabdi? nama nyaachiftuu nama hubaatu. 47 qabu. Maal akka qofaadheenni fudhannaa qabdi? Ma nama du'e moote. Eh? Nama du'e moo ka jiru mooyadda Nama du'e waliin taphatte. 47 qaban baddii boon baddi. Ka du'e moo ka jiru Hayaati waliin waliin taphattee taphatte? 47 fiddeeti. Haati haadhamaa ta'e ati haamilee kiyya mataa kemii dabaldaa. Meeqaan balleessita wiinii 47 natu sirraa balleessa. Calam. Allahu akbar. Walla asli irraa wiinii 37 makiina diimtuun balleesse duratti. Wala boo. 47 qaban. Na jalaa baddii boon baddi amma nama sadii hin dhaqqine. Hin baddu sadiin. Embaddu sadii inde. Abeeraan hin qabne. Ayyee. Taaptaap godhaas keessa bafadhaa. Cinqii ababaa qabda warra mana kiyyaa kun cinqii ababaadha. Dabiliidha. Naayis dabiliidha waan qabdan kennaa godhatu. Gara naati haati akka Dabilii lawan nama qabdan lama. kennaa. Wallah Amma abaabuu maka makeen naafuun ta'u. yaa akkana hin uumaa akkuma shootti Wallah, kana abaabuu salphin nama. tokko jallee qabata. Irra koon. Akkana Abaabuu ta'u. tokko. Akka hin. Thank you. Takki shaatiin. Arafaate Allah Allah Okay, Allah awwalu. Arafaate miidiyaa daandii haqaa beeytaa? Hin beeku. Waan Itti mee feemasa irra si koomandooti bar itti mee fi nagaa siin jedheedhaan reebsi itti mee bar. Arabaa miira keessa jirti. Warra miidiyaa daandii haqaa warra miidiyaa daandii dabaa. Galatoo. Warri waa kenni tan galatoo magaas. Taaptaabii godha gari. Ani kophaa biyya osoo hin taphadde waan ofii homaa lafarra si horreedde nagartuma banii aadam taaptaabii waan godhe. Wallah lafarra na dhooftu. Biiftuu Ahmadi. Laali. Ija kan kee bolooqaa san deemi mana yaala deemi ilaalchifame. Kun harka bitaati kunin. Harka bitaati kunin. Anta kun jedha beera koomentii tan. Atta kun harka bitaati. Ittiin kakattaa harka bitaati jettee. Oromoon hin arguu baraadha baay'ee. Kaamera fakkeessa malee waan naamiti. Kobbitootiin nyaate daldala taa'ee dhaabbiidha.
Koomenti tokko irra garaa na guban. Hin beeku haa takka uummanni. Mataan qabu. No, kamera galabbata malee. Anamma kanaaniif dhugaa yoo soo jedhe hin beeku ani. Sammuu ofii galabbatee ilaalu Waan kaamera galabbatee beekuu hin kana beeku. yoo kanaan daggafe malee kana waa takka godhee iyyuu hin beeku. Harka bitaa kiyyaatiin waa godhee hin beeku. Anamma harka kun anaa bitatti hin beekan. Kun anaa bita beeka kun anaa mirga beeka. Awwal Afrikaa akkana lafee kiyya. Awwal Afrikaa erga yoo miti giiftara ta'e. Waan qabdan Ee, kennaa. akkan. Taayimiin irra waan qabdan kennaa. Laa inni waan nama barreesse malee giiftara